Halkan kana keessa du'aa'ii takkaa ture ta filatamte. Aa'ishaan Nabi Muhammad gaafatte sallallahu aleyhi wasallam, Yaa Ergamaa Rabbii yoo Rabbi na qunname halkan Laylatul Qadrii san, yoo waa'uu beekhe akkuma ta'ettuu haa ta'u, halkan Laylatul Qadrii san maalin ja'a? Maalin himadha? Maali wanni Rabbii kiyyaan ju'u? Jennaan maal jedhaniin? Allaahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu annii. Akkana jedhaniin. Aisha akkana jeen subhaanallah dur gaafan an ijoollee leelatul qadri jechuun kunumtinuu hiikkansaa waan akka nama nama dhibu hin garree beek urjii waan tokkootu mataa kana guddatu gama eegee kana qal'atu ee miskiina wallah amma sii gala samii tana asirraa ka'ee baqaysee gama qiblaa kana deema Hoggaa agartan innaa anzalnaahu fii leylatil qadritti qara'aa ni dhaabbata warruuhu hin jiinaa ammoo ruuhii isin keessaa kutaa jedhan. Ee miskiina wallah. Mati galee shoof akka itti badde wanni akkuma itti wanni guddoon sun taate ilaali wanni hagas ga'u. Hogga san haajaa teessan itti himadhaa namuu waan haajamtan. Ka horii barbaadus horii harkaan tuqaa yaa leeylatul qadri horii na horsiisi. Bal leeylatul qadri jenne bas horii rabbii hin jenneehu. Afrikaan kun mataa rifeensa hin qabu dubra fa'a rifeensa qabadhu yaa leeylatul qadri rifeensa naa dheeressi. Ee miskiina wallah. Akkana wal kunnee beek wanni nuti barbaadnu dhiha kuttee nuti baha kunne. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى ها قد مدى أكثر رمضان وأقبلنا على الأخير على العشر الأخير منه فهل أحسنا فيما مدى فهل أحسنا فيما مدى من صلاتنا وصيامنا وقراءاتنا وقيامنا هل كنا من المقبلين على أبواب الخير وأفعال البر فإن كنت مجتهدا فيما مضى فزد اجتهادا وإن كنت من المفرطين المقصرين في الخيرات فبادر فبادر إلى الإحسان فيما بقي يغفر لك ما مدى Obboleeyyan Islaamaa, gorsi har'aa Fadlul Ashri wa Leylatil Qadr hulaa halkan kurna boodaa hulaa gubbaa jirra. Ramadaanni eega eegaleerraa odoo guyyaan guyyaa lakkaa'u, sa'aan sa'aa lakkooytu, daqiiqaan daqiiqaa lakkooytu, Ramadaana amma cinaa ol dabarsine. Guyyaan 15 maalit dabre? Rabbuma keenyaatu beeka. Hangamitti dabrellee Rabbumaa beeka. Osoo nuti hin argin guyyaan kun arra ga'e. Guyyaa hafeetu irra jarjara. Guyyaa hafeetu irra ariifata. Hangamitti dhumee kan nuti hin beekne guyyaa hafe. Obboleeyyan Islaamaa kunnaa fi sibaaqin dorgommii keessa jirra. Baatiin Ramadaanaa eega eegalamtee dorgommii seenne. Duniyaan guutuun dorgommii Ramadaanaa seete. Wafii dhaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Dorgommii eegalle. Duniyaan guutuun takkaa dorgommiin akkanaa duniyaa gubbatti hin deemne yoo jedhan ni malaa beeka. Dorgommii keessa jira. Dorgommiin guyyaa isiidhaf qabame, qajeeloo dhaggeeffadhu. Guyyaa isiif qabame baatii takka ture. Baatii takkaa tana keessatti guyyaan isii amma xumuramuudhaaf cinaa ol dabree gama dhumaa deemaa jira. Xabi'aan dorgommiidha. Nama milkaawe jechuun nama geeba fuudhu. Dorgommii jechuun nama milkaawe jechuun tokkorraa lammaffaa sadaffaa nama geeba fuudhu. Wannummaan laffa'ameefu badhaasa san fuudhuuf. Wanni biyyarraa fe'atamee biyya takka deemamee qabbana keessa oow'a keessa laffa'ameef badhaasa irraa boodaa saniin milkaa'uuf. Wanni muslimtoonni baatii Ramadaanaa tana jalqabarraa kaasanii akka amma isin teessan kanatti waan Rabbi isaanii laaffiseen ifaajaniif badhaasa kana yoo fuune jechuuf. Namni karan mure, namni dorgommii mure, cinaa karatti murus, harka tokkorraa saditti murus, namni dorgommii mure karatti badhaasan kajeelu. Komillee hin qabu. Illee kajeelu akkuma kufe sanii baya. Badhaasa fuudhuuf dorgommii xumuruu qaba. Ramadaana kanarraa milkaa'uuf dorgommii eegalle yoo xumurre qofa. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Dorgommii eegalle tana guyyaa hamma hafe keessatti dorgommii tana yoo xumurre qofa geeban galuu dandeenya. Dorgommii tana keessa jira. Inna lirabbikum fi ayyaami dahrikum lanafahaat fata'arraduu linafahaatihi. Rabbi subhaanahu wa ta'aala amata gadaa amataa hunda keessatti yeroo rahmata isaa nama dhangalaasu qaba. Ka rahmanni isaa yeroo takkallee numa muramin ammoo yeroo akka gaaritti rahmanni dhangala'uutu jira. Fata'arraduu linafahaatihi. Rahmata saniif cinaa galaa, kajeelaa, barbaadaa. Namni rahmanni sun isa tuqe laa yashqaa ba'dahu abadaa. Achi booda khasaaraa hin qabu. I'malu dahra kullahu fa inna lirabbikum nafahaat yusiibu bihaa man yashaa. Hujii adda hin dhaabin, amata guutuu hojjadhu, yeroo takkallee banaa hin dhiisin. Fardii fi sunnaa fi hujii Rabbi si dhiyeessitu hojjadhu. Inna lirabbikum nafahaat. Kennaa gabroota irratti dhangalaasu qaba Rabbi. Yusiibu bihaa man yashaa'u min ibaadi. Gabroottan sarraa kan fedheef kennu. Kennaa saniif labbaa galuun, uf qopheessuun, kennaa san karaa ittiin argatan seenuun, waan itti fudhatan qopheeffatuun gabricharra jirti. Ramadaana irraa irra hedduun deemee jira. Ramadaana irraa irra guddaan isaa deemee jira. Waaqbalnaa ala al-ashri al-akhiiri minhu kurna boodatti fuula deebine. Fahal ahsannaa fi maa madaa. Gamgamaa xiqqoo takka yoo goone gamaa gam waan dabre keessatti maal goone? Dhiiroo waa bareechine, dhiiroo hojii achi keessatti hojjenne bareechine, salaata salaanne akkami salaanne, salaanni sun akkam ture? Wanni qaraane hoo akkam fakkaata? Waan madaallii kaasu, waan Rabbi bira qeebalamu, waan warraa kajeelanii? Qaraatiin teenya akkam fakkaata? Salaanni keenya akkam fakkaata? Salaanni taraawihaa akkam ture? Hangam takka mirqaanaa fi murannoodhaan geggeessine? Akkamitti geggeessine wanni ju'u waan wal nama gaafachiisu abbumaa uf gaafata. Hal kunnaa min almuqbiliina alaa abwaabi alkhayr? Nutiin kun fuula deebinee turre guyyaa hanga dabretti waan hulaa kheyrii ja'an, hulaa ittiin Rabbirraa waa argatan, hulaa sanitti fuula deebinee turre. Waan toltuu ja'an irra hulaa sanirraa mul'annee, hulaa kheyrii irraa mul'annee fuulatti deebinee turre. Fa in kunta mujtahidan fiimaa madaa, obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa, yoo yeroo dabre hanga dabre kana keessatti, Ramadaana irraa hanga dabre keessatti nama tattaaffii godhurraa yoo turte, waan barsirraa barbaachisu godhaa yoo turte, itti dabali. Yeroo itti hafte hanga hafe keessatti hamma hojjettee ol akka gaaritti humna haarawa, ispiilii haarawaan itti dabali. Wa in kunta min almuqassiriina almufarrixiina fil khayraat, yoo warra sanafii ta'e, warra dantaa dhabe, warra kheyrirraa gabaabbate, warra waan Rabbirraa dantaa dhabe yoo taate, yoo akkas turte guyyaa hanga dabre kana namni sirra si beeku hin jiru, sii fi Rabbii kee qofaa si beeka. Yoo yeroon dabre kun akka malee si harkaa ta'e, waan kheyrii jedhanitti dantaa dhabde, kheyrii hundarraa'uu gabaabbatte, lallaba gaafa Ramadaanni seenu, yaa baaghiya alkheyri aqbil wa yaa baaghiya sharri aqsir, lallaba gaafa san lallabame, yaa nama kheyrii barbaadu fuula as deebi, yaa nama sharrii barbaadu gabaabbadhu, harka kee gabaabsi, hamturraa gabaabbadhu lallaba ju'u san, warra lallaba san jalaan owwaatin taate, yoo akkas ka turte taate, fabaadir ila al-ihsaani fi maa baqiya, waan sii hafe keessatti tattaaffii godhi, waan sii hafe keessatti tattaaffii godhi. Yughfar laka maa madaa, wanni dabre sii araaramuutu mala. Innamal a'maalu bilkhawaatiim, hujii hojjatan bareechanii xumuruu, hujii khaatimaa tolchuu, waan eegalan bareechuu, bareechanii goolabuu, bakki tisii bakka tana. Yoo waan dabre keessatti akka malee taate, waan hafe keessatti uf dhaqqabe. Fahaa hiya al-ashru al-awaakhiru ala al-abwaab, kurni boodaa hularra ga'ee jira, hulaa isarra geenyee jira. Ramadaana irraa irra guddaan isaa deemee jira. Khutbaan har'aa osoo nuti ashrul awaakhir hin seenin ta'uunsaa carraadhaa beeki. Gabrootaaf carraadha. Nama kheyrii barbaaduf carraadha. Nama yaadatuu barbaaduf carraadha. Nama gorfamuu barbaaduf carraadha. Nama uf qopheessuu barbaadu. Nama kheyriif uf qopheessuu barbaadu. Nama fedhii qabu. Nama hawwii qabu. Nama gama Rabbii isaa dhiyaatuu barbaadu. Nama dilii isarraa qulqullaa'uu barbaadu. Nama barakaa barbaadu. Nama saniif carraadha guyyaan har'aa. Nuti amma hulaa kurna booda Ramadaanaa jirra. وفيها ليلة القدر التي يفتح فيها الباب، ليلة القدر هل كان ألفاتان، هل كان كبجمان yeroo inni keessa jiru, guyyaalee halkan sun Laylatul Qadriin sun keessa kajeelamu hulaa gubbaa geenyee jirra. ويقرب فيها الأحباب، yeroo gabroonni Rabbii gama Rabbii dhiheeffaman, yeroo lallabbiin namaa dhagayamtu, iyyannaan namaa qeebalamtu, kadhaan namaa deebisa argattu, yeroo warra hojjateef, warra hujii bareecheef mindaan guddaan Rabbi biraa barreeffamu. فهي ليلة خير من ألف شهر، halkan baatii 1000 caalu, halkan sanitti fuula deebinee jira, hulaa gubbaa geenyee jira. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. عباد الله، لقد خص الله ليالي العشر الأخيرة من رمضان، kurna boodaa kana hujiin ilma namaa Yeroo eegalan kana hujii itti jarjara namni. Hujum ayya amal. Hujii fedhe haa ta'u. Yeroo dura eegalu nama waa barreessu ta'uu, nama waa dubbisu ta'uu, nama waa hojjatu ta'uu yeroo dura gama juuza dura bareechee dalaga namni. Lakka gama dhumaa deemuun namni dubbisus dadhabaa deema. Namni barreessus qalamni isaa hanqataa deema. Lakka xumuruu deemuun. Hujiin hundi akkana qabdi. Hujiin Ramadaanaa immoo akkas hin taatu. Hujiin Ramadaanaa bakkiti silaa barbaadan gama boodaa kaaye Rabbiin. Dalagaa Rabbii keenyaati beek. Dhiirti waan san fuutu haa fuutu. Warri dadhabe dadhabee haa deemu. Torbaan dura, kurna dura, kurna jidduu keessalleen keenya. Kheyriin qabu jechuudhaami kun. Wanni cimaan barbaadamu kurna boodaa keessa ta'e. Dalagaa Rabbii keenyaati. Dorgommiin akka itti fuftu, jabeenyi akka itti fufu. Nabii itikaafa ta'an, Ramadaana jalqabaa barbaada ta'an, wanni ati barbaadu si dura hafee jedhaniin. Itti dabale ammas halkan wanni itti barbaadu si dura deema jedhan. Odoo jala deemu guyyaa 21 gubbaa ga'e Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa 21 Leeylatul Qadri Rabbiin agarsiisee jira. Ra'aytu anni asjudu fi maa'in waxiin fuulduratti fufaa jee. Anaa bariisaa isaa horofaa fi bishaan keessa sujuudu uf arge itti fufaa nu dura jiraa jee. Barbaada akka nama waan bade barbaaduu jee. Itti fufanii halkan 21 bariisaasaa roobni roobee masgidni nabii dhimmise sallallahu alaihi wasallam. Masgidni isaanii dhimmisaa waan ta'eef nabiin wayta salaachisan bishaanii fi horofa san keessa sujuudan. Barbaada akkasii takkaan agarra. Halkan kana Rabbi godhe subhaanahu wa ta'aala. Kurna kana galata guddaa keessa kaaye, sadarkaa guddaa kaaye. Faqad kaana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu bil'amali fiiha aksara min ghayriha. Kurna fuulatti deebine kana Nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guyyaa kana keessa akka gaarii jabaatan. Akka haga sahaaban laalanii irraa arganitti warra laalee irraa argeetu nu himee beek. Kheyritti akka bololan, akka isaan itti ciman, akka isaan itti jabaatan. Wahuwa ijtihaadun shaamilun lijamii'i anwaa'il ibaadaat. Tattaaffii akkam? Tattaaffii qaawni kheyrii tokko jalaan ba'an. Hulaan kheyrii takka jalaan ba'an. Salaata ta'uu, qaraatii ta'uu, zikrii ta'uu, sadaqaa ta'uu, wanni kheyrii jedhan takka jalaan baane. Tattaaffii akkasii Nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallama tattaaffii taasisan. Fakaana yuhyi laylahu bilqiyaam halkan ni dhaabbatan. Qaraatii fi zikriin dhaabbatan. Ightinaaman li sharafi haadha layaali khayrii halkan kana keessa jirtu saammachuudhaaf halkan saa salaataa bulan. فعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره كان يجتهد في رمضان رمضان قوتو تتافي قدن خير تأريفة خير تكجلان دمت صحابنا كم جان Kaana ajwada bilkheyri min arriixil mursala Ariifannaan isaan kheyrii ariifatan qilleensa hizaaba irra bubbisu sanirra ariifatan jedhan. Nabi alayhi salaatu wassalaam Ramadaana guutuu tattaaffii godhan jalqaba irraa kaasanii kurna boodaa immoo bifa addaatiin tattaaffii taasisan. Yajtahidu fil ashril awaakhir maa laa yajtahidu fi ghayrihi. Waan guyyaa 20 dabre keessatti tattaaffii hin goone kurna boodaa keessatti tattaaffii godhan nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وعنها رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله Nabi aleyhi salaatu wassalaam kurni boodaa wayta seene Ramadaana irraa ka amma nuti hulaa isaa gubbaa geenye. Izaa dakhala al-ashru shadda mi'zarahu marxoo isaa jabeessa. Mudhii isaa jabeessa. Waan ibaadaa jedhanii marxifata jechuudha. Maatitti illee hin dhiyaatu, warratti illee hin dhiyaatu. Mudhii isaa fi jabeessa. Halkan isaa guutuu jiraachisa. Ahyaa leeylahu. Halkan ashrul awaakhir san guutuu jiraachisa. Wa ayqadha ahlahu. Kheyrii tanatti akka sharrakaniif warra isaallee dammaysa. Kurna kana keessa maatillee kaasan, waliin sharrakan. Namni akkuma ofii kheyrii fedhu maatiin kheyrii fedhu qaba. Islaamummaan waan wikkilinnaan dalaganiimi. Mana keessa abbaan qofti, yowaa haati qofti, yowaa mucaan hangafaa dalagee irraa hafaan manaa sanuma wakkalatee taa'uumi. Aduun adda abbaati. Waan abbaan ilmotti taa'uumi, ilmoon haadhatti teessuumi, haati ilmotti teessuumi. Hirriibaa lafaa kaan Ummi Salamaa bira bulan gaaf tokko. Mana Ummi Salamaa bulan. Halkan keessa lafaa fiigan. Subhaanallah, maazaa unzila leyla min alfitan wamaa futiha min alkhazaa'in. Akkana jedhan lafaa fiiganii. Rabbii barnoota barsiise. Waan halkan edanaa kana baname, halkan edanaa kana fitinaa banamte, ta ganaa itti fufuu teessu ilaa akhiratti. Fitinaa guddootu halkan kana baname jedhan. Ammas akkuma san kheyrii guddoo baname jedhan. Hundi wal bira jirti. Kheyrii guddoo baname jedhan. Eyqizuu sawaahib alhujar farubba kaasiyaatin caariyaatin yawma alqiyaama. Kaasaa deemaa warra hoxxee kana. Mana isaanii baanan. Dammaysaa dubartoota. Haa kheyrirraa qooda fudhatani. Haa sharriin tun akka isaan hin tuyne haa Rabbi maganfatani. Haa Rabbi harka jala qabatanii kaasaa. Rubba kaasiyaatin fi duniyaa caariyaati yawma alqiyaama. Hedduu dubartiin duniyaa irratti uffatte. Moodeelli tokko dura hin dabrin. Wanni haarawni dhufe hunda uffatte. Aakhiratti ta qullaadhaa jedhan. Hedduu jedhan tuulaa baay'ee. Warri duniyaan isaa bareedde ka aakhiraan isaa badde. Tuulaadha jedhan. Eeqizuu silaa isaan irraa bakka bu'anii warra ufii saniif kadhatanii du'aa illee godhanii maatii ufii san akka najaa baatu godhuu danda'anii beek. Abbaatu tawbata, abbaatu Rabbi kadhata, abbaan waywaata. Namni sababaadha. Akka keetis sii kadhatu hin jiru, akka keetis sii kajeelu hin jiru, ka haajaa ta'e beeku hin jiru. Sii fi Rabbii keeti. Eyqiduu sawaahib alhujar farubba kaasiyaatin fi duniyaa caariyaatin yawma alqiyaama. Hedduu duniyaa irratti ta'u uffatte. Huccuun takka moodelli tokko dahabni tokko wanni uffatan bira hin dabrin. Ta aakhiraan hin qophaa'in aakhiraan sii qullaadhaa jedhan. Akkana tattaaffii godhan. Eyqaza ahlahu. Fahaa hiya famaa hiya illaa layaalin macduuda. Guyyaan guyyaa lakkaawamaadha. Ramadaanumaa'uu guyyaa seenu. Ayyaama macduudaat nuun jee Rabbiin. Hogguma Ramadaana eegallu guyyaalee lakkaawamtuu nuun jee. Baatiin Ramadaanaa dirqama isinirra godhamte tun guyyaalee lakkaawamtuu nuun jee. Ashrii kurna gaafa dhufne guyyaa lakkaawamaa ta'e. Tamurru sarii'an alal abdi daddaffi ta dabartu. Hangami dabarteen argan. Warra tokkorraa akka hin taane warra gaafa Ramadaanni seenu maaliin soomannaa qofa yaadu. Maaliin soomannaa maalitti soomannaa. Wama nyaatanii beek. Maaliif furraa maaliif soomannaa. Guyyaa hurni boodaa as garagale immoo maaliin iida goonaa. Ee miskiina wallahi. Ka jiru dhaggeeffadhu. Wanni inni yaadu Ramadaana irra hanganu. Guyyaa seenu wanni inni shaagalu wanni inni heewasu maalitti soomannaadha. Maal abbaa keetii sooman waan dur nyaatutti soomantu? Soomanni nyaata kophaa qaba? Eenyu soomanaaf nyaata kophaa kenna? Eenyu baatiin soomanaa baatii nyaataati siin jee? Eenyu akkana barsiisa? Hoggaa Ramadaanni guyyaa kudhanitti as deebi'e maaliin iida goonaa? Maaliin ijoollee waa binnaa? Maaliin maarroo goonaa? Hammana qofa warra yaadurraa akka hin taane. Akkamitti soomanna nama ju. Soomanni keenya maal fakkaata warra ju. Guyyaa gabaaba halkan gabaabduu. Fa'aleehi an yagtanima tilka alfursa carraa tana saammadhu. Carraa Rabbi har'a si jiraachise. Carraa deebi'uu dhabuun isii sodaatamu. Dhaggeeffadhu. Carraa deebi'uu dhabuun sii sodaatamu. Ta har'a immoo Rabbi irra si fidu jiru tana saammadhu. Wayajtahida fiihaa gaayata lijtihaad haga humnaa qabdu tattaaffii godhi. Warra keetis yaadachiisi. Kheyrii guyyaa kana keessa jirtu hubachiisi. Akka guyyaa kana dhaabbatan irratti kaasi. Sii fi warra keetillee rahmanni tuquun ni kajeelan. Qooda wahiitu jira yoo jedhan, qooda wahiitu ka kennamu jira yoo jedhan, namuu akkuma maatii baay'ee qabuuni qoodni guddaadha. Maatiin hundi mata mata fudhatti yoo jedhan. Akkasii beeki. Kennaa wayiiti, magaala, duniyaa, lafa, maallaqa, hirmaata wayiiti. Namni maatii 10 qabu maatii maatitti fudhata. Namni kophaa deemus kophaa fudhata. Yoo jedhan nama biroo magaalaa keessaa finnee maqaa keenya galmeessinee fira goonee dhiyeessina waan san fuudhuuf. Akkasii beeki. Akkasii beeki. Nama birollee baadiyyarraa dafnee yaamnee ilma goonee maatii goonee nama 20 fi 30 taanee akka kennaa san fuunu. Masii galaa? Hoggaa Ramadaanni ashrul awaakhir eyqaza ahlahu jedhan ati qofti masgida deemta ijoollee fi warri hundi ni rafan. Maal garaagarummaan? Kennaa harkarra namaa kennanitti amannee kennaa Rabbi bira jirtu imaanni keenya laafe jechuudha. Masii galee haadhihi al-ashru mubaaraka halkan kabajama guyyaa kurna kabajamaa kana keessa leeylatul qadrii jira. Halkan ulfina qabu halkan kabajaa qabu jira. Allatii ala Allahu qadrahaa ka Rabbi darajaatti godhe akkaataa isii guddise namni Rabbi isa qunnamee halkan san kheyriin dhaabbate galgala irraa kaasee kheyriin halkan san dhaabbate ka zakkaru ka qara'u ka kennatu ka fira tooyatu waan hulaa abwaabul kheyri waan jedhan halkan kana keessa dhaabbate fahuwa sa'iidu raabixu nama milkaawe ka waan barbaadu argate jechuun nama kana. Namni kheyrii guyyaa kanaa hoongawe immoo kheyrii hunda hoongawe jedha. Namni kheyriin kurna kana keessa jirtu isa dabarte kheyrii hunda dhabe jedha. وقد أشاد الله بفضلها في كتابه المبين قرآن خيرت رب سبحانه وتعالى هل كان كان داديس داديس فارس فقال سبحانه وتعالى إنا أنزلناه في ليلة مباركة بركة بربادة أمري خيان بر Barakaa umrii, barakaa sa'aa, barakaa hormaataa, barakaa maatii, barakaa diin, barakaa ibaadaa, barakaa barakaadhaa beeki. Innaa anzalnaahu fi leeylatin mubaaraka. Yoo ka barakaa barbaadu taate Qur'aana halkan barakaa qabdu keessa buufne jedhe. Halkan barakaa qabdu. Barakaa lakkooysa hin qabne beeki. Waan akkanaa qabdu, waan akkanaa qabdi, waan akkanaa qabdi hin jenne beeki Rabbi. Waan kheyrii jedhanii fi waan barakaa jedhan isa keessa ka jiru kana keessa Qur'aana buufnee jiru. Mataan Qur'aanni halkan kana keessa bu'u min khasaa'isi haadha al-ashr. Namni guyyaa seera tokko tumate, guyyaa ayyaana wahii godhate, guyyaa waan takka biyyi argate, guyyaa seera haarawa biyyi tan guyyaa duraatiif tumatte, guyyaa san kabajaa bar namni. Guyyaa Qur'aanni itti Loohal Mahfuuz irraa gara Beeytal Izzaa samii duniyatti bu'e. Leeylaa mubaarakaa jeen asitti. Bakka isiin jirtuu fi guyyaa isillee odoo hin himin halkan mubaarakaa jee. Suuraa guutuu Rabbi buuse. Innaa anzalnaahu fi leeylatil qadr. Suuraan guutuun halkan kana dubbattu. Wamaa adraaka maa leeylatul qadr. Leeylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalul malaa'ikatu fiihaa warruuhu bi'idhni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya hattaa maxla'il fajr. Jalqaba irraa suuran halkanuma kana oduu dubbattuu xumuramte. Halkan ulfina qabu, halkan kabajaa qabu. Halkan ibaadan isa keessatti godhan. Ibaadaa halkan biroo godhanirra baatii 1000 caaltu, amata 80 wahii ol caaltu umrii nama tokkoo jechuudha. Umrii ummata Muhammad ta ummata durirraa gabaabbatte maraasila Imaamu Zuhrii keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa halkan Leeylatul Qadrii kenneefii qoybeefii jedhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayata kana keessa faate. Halkan nagayaa, halkan ulfina qabu, Galgala hogga furrirraa kaasee halkan kun waan ajaa'iba ilaa fajriin bahutti dheeraadha. Saa'aan biroo hundi gaggabaabdu. Saa'aan jum'aa saa'aa xiqqoo takka jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'a guyyaa jum'aa keessa jiru. Laakiin halkan kana dheeraa godhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Namumti tokko ka bayyanatee uf yaadatee halkan dheeraa kana keessa gama Rabbi isaa deebi'u yoo jiraateef. Leelatul Qadri hujiin namaa isa keessa dachaa taate. Namni mu'minaa waa hundarraa najaata. Kanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam kaana ya'takifu fiiha. Halkan kana keessa itikaafa ta'an. Kurna boodaa kana itikaafa ta'an. Itikaaf luzuumul masjidi lil-ibaada. Masgiida galan. Waan ala jirurraa sharaa dhaabbata. Dukkaana xiqqaa tokko masgiida keessa dhaabbata. Masgiida galan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isaan boodas dubartii isaanii illeen gaafa isaan jiranillee wajji galaa ture. Eega isaan du'anillee itti fufte. Sunnaan takkaa odoo hin muramin duniyarratti nabi hanga duniyarra jiran hin dhiisin sunnaa itikaafaati. Sunnaa masgida kee ta'anii ashrul awaakhir ibaadaa godhuuti. Sunnaan ammoo yoo laalan amma nama Rabbi rahmata godhee malee sunnaan haffalliin sunnaa kana amma du. Namuma muraasa akka manguddootii fi akka sheekaatu masgida kana keessaa mul'ata. Masgida hangana ga'u. Silaa rukniin sun tuutti takka achi, tuutti takka achi, tuutti takka achi, tuutti takka. Masgiidni kun silaa ibaadaan jalarraa ilaa gubbaa jiraachuu. Sunnatul i'tikaaf. Ibaadaan gama Rabbii citanii waan alarraa firraa muranii guyyaa 10f as keessa teessee waan silaa godhuu barbaaddu hunda guyyaa 10 kana keessa goota. Kuni sunnaa Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itti yaaduu qaba cufti namaa kun. Nama tokko irratti dhoorkaa dhaame. As keessa turanii barbaadan. Waman qaama haadhihi leyla iimaanan wa ihtisaaban. Namni halkan kana dhaabbate, halkan Laylatul Qadr Rabbiin si qunnamee dhaabbate. Rabbii keetitti amantee dhuguma saniin iimaana qabaatte. Waan Rabbi bira baay'ilama seene kajeelte. Kajeellaan dirqamaa beeki. Waan Rabbi baay'ilama gabrootaa seene kajeeltee kajeellaa saniif dhaabbatte. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii dabartee fi ta si dura kutte Rabbi si araarama jedhe. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man qaama laylatal qadri iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni laylatul qadri dhaabbate iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi, dilii isaa ta dabarte Rabbi isaaf araaramaa jedha. Hulaa gubbaa jiru guyyaa 3 yoo fagaate, kurna boodatti ichi bahuudhaaf guyyaa 3 qofa. Hulaa gubbaa jirra. Carraadha guyyaan har'aa. Uf qopheessaa. Akka gaarii tolchaa. Hanga dur daran waan dabre irraanfadhaa. Guyyaa hanga dabre irraanfadhu. Akka nama si bira hin dabrini irraanfadhuun an ju'u hin gamaaggamin jechuudhaan. Waa hojjedhe jettee qiimaa itti hin godhin, dhiisi. Akka nama har'a soomana seenu deebi. Waan barbaannutu as jira. Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wa sallam wanni ati barbaaddu si dura jiraa itti fufi jedhan. Namni na wajjiin itikaafa turtan itti fufaa jedhan Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Wanni barbaaddu si dura jira naan jedhani, na wajji itti fufaa jedhan. Halkan kana keessa du'aayi takkaa ture ta filatamte. Aa'ishaan Nabi Muhammad gaafatte sallallahu alaihi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, yoo Rabbi na qunname halkan Laylatul Qadrii san, yoo waa'uu beeke akkuma ta'ettuu haa ta'u, halkan Laylatul Qadrii san maaliin ja'a, maaliin himadha, maali wanni Rabbii kiyyaan ju'u jennaan maal jedhaniin? Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Akkana jedhaniin. Aisha akkana jeen, subhaanallah, dur gaafa nan ijoollee Leelatul Qadri jechuun kunuumtinuu hiikkansaa waan akka nama dhibu hin garree beek. Urjii waan tokkootu mataa kana guddatu, gama eegee kana qal'atu. Ee miskiina, wallahi amma sii gala. Samii tana asirraa ka'ee baqaysee gama qiblaa kana deema. Hoggaa agartan innaa anzalnaahu fi leeylatil qadritti qara'a, ni dhaabbata. Warruuhu hin jiina ammoo ruuhii isin keessaa kutaa jedhan. Ee miskiina, wallah. Amma sii gala. Shoof akkatti badde, wanni akkuma itti wanni guddoon sun taate ilaali, wanni hagas ga'u. Hogga san haajaa teeysan itti himadhaa, namuu waan haajamtan. Ka horii barbaadus horii harkaan tuqaa, yaa Leeylatul Qadri horii na horsiisi. Bal Leeylatul Qadri jenne mas wayi Rabbi hin jenneehu. Afrikaan kun mataa rifeensa hin qabu, dubra fa'a rifeensa qabadhu, yaa Leeylatul Qadri rifeensa naa dheeressi. Ee miskiina wallah. Akkana wal kunnee beek. Wanni nuti barbaannu dhiha kuttee nuti baha kunne. Bahaa fi dhiiti wal hin qunnamtu abadan. Halkan ulfina qabu jechuun. Halkan kabajaa qabu jechuun. Halkan Rabbiin ulfeesse jechuun. Halkan Rabbiin kabaje jechuun. Halkan kheyriin keessa jirtu. Halkan sawaabni guddaan keessa jiru jechuun. Leeylatul Qadrii jechuun. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yaa Rabbi ati dhiifama namaa goota. Dhiifamallee namaa godhu jaalatta. Dhiifama namaa godhuun amala keeti, sifa teeti, gabroottan keetiif dhiifama goota. Dhiifamallee namaa godhuu jaalatta. Jaalalaan dhiifama godhu. Akkasii bar dhiifamni illee walii lamaa beek. Jaalalaan gabricha kanarraa jaalattee jaalalaan dhiifama goota. Fa'fu annii irra naa dabri yaa Rabbi dhiifama naa godhi. Ji'i kan du'aayii tana kadhadhu jedhaniin. Hoggaa kurni boodaa seene du'aayiin tun si afaaniin bu'in. Masii galee du'aayii tana jabeessa. Dhiiroo wanni namaa dhaaman hedduu jira. Wanni silaa Rabbi kadhatan hedduu jira. Wanni barsiisni Nabii sallallahu alaihi wasallam nama duniyaa tanarraa gama isaa akkaan jaalatamu. Namarraa eenyu jaalata jennaan Aayishaadha jedhan. Guyyaa tokko isaanii akkana nama jidduu taa'u. Eenyu jaalatta namarraa yaa ergamaa Rabbii jennaan Aayishaa jedhan. Dhiirarraa yoo je dhiira baannaa bar jennaan abbaasiiti jedhanii. Masii galee. Nama saniif maal himan har? Nama isaan biratti jaalala guddaa qabu saniif maal himan? Irra guddaa waan gabrichi Rabbii isatti himatu galmee yakkasaati. Irra hamaa waan ofirraa qulqulleessuu barbaannu galmee yakkaati. Irra guddaa waan nama yaachisuuttis kana. Akka Rabbi dilii tee si araaramee galmeen tee qulqulluu taatu akka san Rabbi kadhadhu je'aniin. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من الخاسرين المردودين وآخر دعوانا على الحمد لله رب العالمين أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فإن تقوى الله خير الزاد ليوم المعاد Obboleeyyan Islaamaa! Laqad akhfa Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa tahdiida laylatil qadri bi'aynihaa rahmatan lil ibaad. Guyyaan ulfaataan kun, halkan ulfaataan kun, halkan barakaa qabu kun, halkan kabajaa qabu kun, halkan galmeen namaa itti deebisaa argattu, halkan Rabbiin gabroottan fiiti itti araaramu, halkan ittiin Rabbiin gabroota ibiddarraa walaba baasu, Halkan kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa isaatis hin himne, harkaan tuqee guyyaan sun guyyaa akkanaati hin jenne. Nuuf akeekee jechuudha. Daaraan hin tuqamne guyyaan. Gabroota irraa dhoyse. Maaliif? Rahmatan lil ibaad. Rahmata nuu godhuuf dhoyse. Odoo guyyaa Leeylatul Qadrii beekee, cufti nama waa shawwaduu, cufti nama miliqatti waa fuudhuu barbaadu, cufti nama karaa gabaaban waa cabsatuu barbaadu hundi isaa qophaawee guyyaan Leeylatul Qadrii kana yoggaa jedhan jala galee galgala irraa eega booye ilaa subii booyee san booda galan. Miskiina. Amma galee jaarsi tokko jira dur biyya nan ture. Biyya himuu hin fedhu. Namtichallee maqaa himuu hin barbaadu. Ramadaanni wayta seene galgala irraa kaasee namtichi sun halkuu ni booya. Hanga ilaa Ramadaanni dhumutti salaata keessaa booya. Gaafa Ramadaanni bahe namtichi masgiida hin jiru. Isaa fi Rabbii inni itti booyee wal beeka. Ani isa komatu hin deemu. Isaa fi Rabbii inni itti booyeetu akka wal godhan beeka. Silaa mala nuti arra baafnu kanaan guyyaa tokkicha san keessaa fuunee gaafa kaan teenyee lulluuqanna ofirraa. Nabi alayhi salaatu wassalaam Laylatul Qadri Rabbiin guyyaa himeefi guyyaa kanan isinii hima je'ee gara sahaabaa gara masgiidaa bahe. Guyyaan maqaa dhawameefi. Hulaa masgiidaa bira wayta gayan nama lamaatu wal moromaa jira. Nama lamaatu afaan wal fuudhaa jira. Afaan wal dhabee wal moromaa jira. Dura akkuma dhufaniin hularratti jara jara kana dhufan. Akkasuma Rabbiin waan san qalbiirraa na fuudhe jedhe. Leeylatul Qadri isinii himuufin dhufe, guyyaa kana je'ee tuqee, abaluu fi abaluu wal moromuun dhufe, achumatti qalbii tiyyarraa fuudhamte je'an. Ammoo fuudhamuun sun irra isinii kheyri malee hamtuudhaami je'an. Akka namni khurna kana jalarraa kaasee ilaa xumuratti qax godhee qabee xumuru jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa sii dhoysa. Wal moromuun, wal falamuun, afaan wal qotuun hangam takka hamtuu akka ta'a. Tuuta takka keessatti. Tuuta naannoo takka wajji jiraattu, masgiida tokko wajji jiraattu, ibaadaa takka wajji gootu, karaa karaa hakaafuun, kuun gadi, kuun oli, kuun gubba, kuun akkana tahuun kheyrii silaa Ramadaana keessa argatan nama agabsiti. Namni naannawa tokko wajji jiru kabajaa fi ulfinaa fi jaalalti isa jidduu jiraachuu qabdi. Manni kun mana jaalalaati, manni mana ibaadaati, manni mana kabajaati, manni mana tokkummaati, manni mana toofiqaati. Mana namni yaade yaada itti ba'u, namni alatti hiraare yaade asitti yaada ba'u. Mana namni dilaayu dhufee itti towbatu, alattis towbatu, asittis towbatu. Mana Rabbi itti yaadatan, mana walitti komataniimi, mana itti wal jibbaniimi, mana itti wal abaaraniimi, saffii takka miila walitti aanaadha. Ee miskiina wallahi. Tahsabuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa warri je'ee warra birooti nuu mitii beeki. Sababaa namni lama wal moromutti kheyriin guddoon sun oolte. Irraanfachiise Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaarii dhokatuun rahmata. Liyakthura al'amalu fi xalabihaa akka namni akka gaarii barbaaduuf. Akka ammallee gargar ba'uuf namni dhugaan kheyrii fedhuufi warri fafakkeessu akka adda ba'u. Warri dhugaan kheyrii jaalatuu fi warri fafakkeessu akka adda ba'u. Guyyaan dhokatuun barbaada guyyaa 10 akka barbaannu nu taasisa. Guyyaa 10 kana dhiiraatu walitti dhaabuu danda'a. Saniif Rabbi akkana godhe subhaanahu wa ta'ala. Fahiya fursatun aziima. Carraa guddoo. Carraa umrii keessatti guddooti. Umrii tee keessaa carraan jabaa yoo jiraate kurnatti deemnu kana. Umruma ati jiraatte hunda keessa'u. Guyyaan ulfina qabu guyyaan carraa qabu yoo jiraate kurna amma hulaa gubbaa geenye kana. Fayanbagii aleynaa an nushammir an saa'idil jidd. Akka gaariitti haa marxifannu. Wanajtahida fi taharrii haadhihi leylati almubaaraka. Mee haa ba'u halkan kun. Mee isiniin nama haa isin harkaa ba'u. Odoo isin akka olii gad batachitanuu halkan kun isin hin dabrin. Akka gaarii isa barbaaduu haa marxifannu. Fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Nabi akkana ja'a alayhi salaatu wassalaam. Taharraw laylatal qadri fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Amma guyyaan maqaan dhawamin malee naannawni eeyraan inni itti argamu himamee jira bee. Kanaa ol maal barbaaddi? Odoo Ramadaana guutu jedhaniiyu jalarraa wixxir gootee ilaa dhumutti fixuu qabdi. Li'annu as keessaa hin bahu ree guyyaan garri itti bahu hin jiru. Nama sanafii fi masluufa harkaa baya malee dhiira harkaa hin bahu. Naannawa itti argamu nu himan. Nabi alayhi salaatu wassalaam. Taharraw laylatal qadr fil ashri al-awaakhiri min Ramadaan. Laylatal qadri kurna boodaa ka Ramadaanaa keessatti barbaada. Qajeelonni naa qabi hadiisa kana. Kurna boodaa ka Ramadaanaa keessa barbaada. Kurna boodarrallee wahiya fi layaali al-awtaari aqrabu min al-ashfaa' guyyaa qindirra guyyaa qariitu irra jabaa. Barbaanni ka jabaatuu qabu. Barba nama waa barbaadu ni beektaniimi. Barbaanni guyyaan jabaatuu qabu guyyaa qariiti. Guyyaa qindii hin ta'in. Aishaan akkana jette. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Taharraw leylatal qadri fil witri minal ashril awaakhiri min Ramadaan. Akkana barsiisan. Reefu ashrul awaakhir qjalloo qabaa jedhan. Keessaawuu guyyaa qarii akka gaarii qabaa jedhan. 21, 23, 25, 27, 29 aakhiru leylatin min Ramadaan. Guyyaa qarii akka akka na duraan shawwadamne barbaada. Guyyaa qarii jee arra qariidha arra 25 arra 21 jettee yoo ka fiiydu taate gaalli siin ka'ee bee. Gaalli siin ka'ee bee saree bellee sin dhaqqabu bee. Duruu dogoggortee jirti. Taharraw laylatal qadri fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Kurna boodaa jabeessaa qaba. Keessaawuu guyyaa qarii jechuudha. Malee guyyuma kana lakkaayuu namni gariin har'a akkas har'a 23 mi sheekh har'a ni jajjabaanna naan jetti ijoolleen fiigaa dhufte. Amma ilaalchi kun maal jechuun beektaa ilaalchi. Guyyaa qarii qofa xiyyeessuu jira. Guyyaa kaan ni bayaa'u yoo fedhe namtichi kun. A'aa adeemsi nama waa barbaaduu kanaami. Namni waa barbaadu akkanaami. Akkana barsiisan. Laa takhtassu bilaylatin mu'ayyana amata hunda bakka takka hin jirtu halkan kun. Gaafa garii 21 argamuu mala, gaafa garii 23, gaafa garii 24, 25, 7, 9, gaafa garii 24 fi 26 keessa ta'uutu mala. Ashrul awaakhir waan ta'eef. Sheekh Ibnu Baaz faan rahimahullah guyyaa baatiin guutuu taate witriin akkanaan dhufu jee shaf'ii keessa ta'uu sodaatama jee. Akkasii beek. Akkana akeekan hundi sheekotii. Ibnu Hajar rahimahullah, Ibnu Teeymiyaa rahimahullah. Guyyaan kun eega maqaan dhawamini wanni gabricharra jiru guyyaa kurna boodaa eega taakka je'ee qabe hanga dhumutti qabu qaba jee. Maal waan kasaaru jira? Kurna boodaa qabuu qaba jedhe. Nabi alayhi salaatu wassalaam guyyaa kana qofallee osoo hin ta'in ashul awaakhiritti jabaadhaa nuun jeet guyyaa witrii xiyyeeffadhaa jee torbaan boodaa akka gaariitti fi sab'il awaakhiri min ramadaan. Shuuf akka guyyaan tokko akka hin hafnetti guyyaa torba ramadaanarraa ka hafu Guyyaa san akka gaarii marxifadhaa jedhan. Ma'anaan kanaa maal jechuun? Walii galatti guyyaa kurni boodaa taakka jedhamerraa ilaa guyyaa iidatti yoo rafte an keessa hin jiru. Witiriin ati arra witri jettu kun Rabbi biratti kamtu witrii Allahuma beeka. Maali furmaanni? Akka reefu sheekkonni jedhan, akka ulamaa'iin hadiisa fassaran jedhan, Kurna boodaa bakka takka banaa kennuu dhabu, qaawa tokko kennuu dhabu. Akkasiin guyyaa kana milkaa'uun keenya kajeelama jechuudha. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تقبل منا الصلاة والصيام يا ذا الجلال والإكرام اللهم تقبل منا القليل واعف عنا الكثير ولا تحرمنا بالتقصير يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا اللهم لا لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يسر لنا القيام والصيام يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اجعلنا من عتقائك من النار اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وإخواننا وأولادنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.